Seenaa obboleettii keenya sanitti himeen dura namoonni akka koo boqqolloo yaaddan dhugaa rabbi boqqolloon biyya kana keessa jira jedhee yaadee hin beeku. Garuu akkuma carraa ta'e kaleessa bitanii fidanii nama baay'ee akka gammade dhugaa dubbachuuf baay'ee boqqolloo argee hin beeku biyya kana keessa jira jedhees hin beeku. Namoonni yuutuubii kanaaf haratatan sabskiraabii gochuu hin dagatina warri kan laayikii godha. Hordoftoota kiyya hedduu isin jaaladha hedduu isin kabaja ijoollee shamarran biyya arabaa jirtan yuutuubii banadha. Yuutuubiin har'a miti kan isin fayyadu gaafa biyya galtanii qarshii of harkaa abdanii harka namaa ilaaltan maraattanii eessa dhaqaa qarshii ofirraan qabu gaafa jettan sirriitti yoo irratti hojjettan yuutuubiin faayidaa guddaa qaba waan ta'eef hundi keessa yuutuubii banadha. Ani amma daataa fayyadama malee waayifaa arabaa qabaadhee miti. Namoonni waayifaa arabaa qabaattanii tiiktook irra oolaa viidiyoo namaa jala oolaa feesbuuk irra oolaa yaada adda addaarra ooltanii yeroo keessan gubdanii yuutuubii banadha. Yuutuubiin faayidaa guddaa qaba. Har'a biyya arabaa keessa jirra qarshii arganna waan ta'eef garuu booda irratti waa isin fayyaduuf hundi keessa yuutuubii banadha. Hordoftoonni kiyya 12,000 kun hundi keessan yuutuubii banadhaa isinii jedhama. Yuutuubiin namoonni hedduun haa oksaniyyuu malee faayidaa isinii qaba waan ta'eef yuutuubii banadhaan dhaamsa kiyyaa jechuudha. Yeroo keessan akkasitti hin gubiina. Hedduu isin jaaladha hedduu isin kabaja. Waa isin jaaladhuuf waan ofii kiyyallee na fayyadeef akka isin fayyaduuf isinitti hime yuutuubii banadhaa irraa fayyadaman dhaamsa kiyya asumaan gara seenatti. Obboleessa abbaa manaa koo jaaladhee garatti deebi'uu yookaas waan godhu wallaalee rakkachaa jira. Ani biyya arabaa argi dhufee waggaa 5 reefu lakkoofsisa. Haa ta'u malee amma dhufe keessatti jaalalleen koo yookaas abbaan manaa koo nikaa godhee dhufe malee mana tokkotti waan hin galleef yookaas wal fuunee waan hin jirreef garuu maatii walitti dhufee yeroo man biyya jiru nikaa nuu hidhee gara biyya arabaa waan hin dhufeef haa ta'u malee abbaa manaa jedhama mitiire anis qarshii innis guyyaa tokko qarshii naaf ergii jechuu osoo hin taane akkam jirtaa si malee jiraachuu hin danda'u nagaa keetii maaloo koottuu jechuurraan kan hafe guyyaa tokkollee qarshii na gaafatee hin beeku. Faallaa kana inni akkam na jaallatullee ani garuu faallaa isaa obboleessa isaa hangafaa akka malee waan hin jaalladhuuf guyyaarraan itti daawwalee osoo inni qarshii nan gaafatiin akkaawwantii isaa namarraa fudhee qarshii ji'atti yookaas ji'a 2-3tti qarshii 50,000 haga 60 70 yoo xiqqaate 20,000 kana ergaa fi turus haa ta'u malee obboleessi isaa maaliif naa ergitaa maalidhaa maaltu jira jedhee osoo guyyaa tokkollee nan gaafatiin qarshii koo nyaachaa naannoo waggaa 3 taa'ee garuu guyyaa tokko ati maaliif qarshii naaf ergita jettee maaf nan gaafattu atoo yoon si dubbisuu nagaa fayyaa haadhoo koo yaa obboleettii koo yaa haadha manaa obboleessa koo jechuun na dubbistaa maaliif akkan qarshii siif erge yookaas waggaa hamma kanaa abbaa manaa koo yookaas jaalallee koo olitti akkan si jaaladhu hin wallaaltimoo jechuun yeroo afaanii baafadhu. Innis deebisee akkamittiin akkas naan jettaa ati haadha warraa obboleessa kootii maaliif akkas naan jettaa qarshii ati naaf ergaa turte ani rabbiin na arguu qarshii kee guyyaa tokkollee ittiin fayyadamne anis isa oksiteetu kaawwachaa jirta jedheen akkaawuntii makoorra jiraa yoo feetee amma siifan dabarsaa qarshii kee ani waatti akkasirraan barbaadu inumaa ani nama oksiteetu narra kaawwattan sisee malee ati karaa kanaa yoo ta'e ammumaa kaastee na cufuu dandeessa jechuun yeroo sana bilookii na godhee anis yeroo sanaaf maraadhee sagalee isaa dhagahuuf guyyaa guyyaan yoo isa hin dhageenye mataan koos nagaa waa hin arganneef inumaa obboleessa isaa yookaas abbaa manaa koo waliin silkii haasa'an jira yoo ta'e yoo isa sana immoo onlaayinii irratti arge sobee namatu naaf daawwalee yookaa harmee koo yookaa obboleessa koo jedhee abbaa manaa koo yookaas jaalallee koo irraa cufadhee gara isa kanaa daawwalee akkam ooltee nagaa keetii amman jedhutti waa hin ariifadhu inni garuu miira ani qabu guyyaa tokkollee waan naan qabaanneef anis erginni na bilookee inumaa baay'ee takka rifadhee akka duraaniittis jireenyi koo naaf mijachuu didee dhugaa dubbachuuf qarshii koo waggaa 3 akka isarra jirus yeroo inni natti himu anis akkamitti akka na tuffattee qarshii hamma yoonaa jira naan jettaa jedhee immoo haaraa gadi buufadhee yeroo isatti himu innis ati obboleettii kootii yoo obboleessi koo sii ta'uu didee deemii nama biraa barbaadadhu malee
ani nama obboleessa koo irratti inumaa hangafa isaa ta'ee nama kana yaadu miti ati hin shaawwadamtamoo jechuun yeroo natti himu anis ishii isa oksinee waliin jiraannaa maaliif akkas na gootaa anoo baay'ee si jaaladhaa isattis nan heeruma garuu erga ati diddee ishii oksaan waliin yeroo dabarsinaa jechuun yeroo isa gaafu gonkumaa wanti kun hin ta'uu inumaa obboleessa kootti himeen akka ati qe'ee keenya hin dhufne sirumaa akka inni siin fuuneen godha malee ati sanyii baalageedhaa maal jechuu keetii akkamitti haadha manaa obboleessa ofii hinumaa osoo inni lubbuun jiruu akkas yaaddaa jechuun ammas bilookii na godhee anis iimoo haaraa guyyaarraan lakkoofsa obboleessa kootti daawwalee iimoo na cufatee yookaas na didee siimii naaf baasi jechuun maatii kiyya cinqee iimoo haaraa yookaas feesbuukii haaraa banuun yeroo isatti himu innis gonkumaa waan kana furmaanni na bira hin jiru garuma barte deemii jechuun yeroo na yaada na uwwatu anis cinqamee guyyaa tokko abbaa manaa koo yookaas obboleessi isaa yeroo natti daawwalu raakaastee natti hin daawwaliinii mataatu na dhukkuba yeroo jedhu innis maal taatee kottu galisiin jedhee jireenya keenya hin dadhabnuu sargii keenya godhannee jireenya keenya itti fufanna yeroo inni jiru anis jechuma kana maaf jetta jechuun bilookkii isa godhee obboleessuma isaa barbaada malee ani isa waan hin barbaanneef qarshiin koos isa bira waan hin jiraanneef inni garuu baay'ee waan na jaalatuuf hojjetaas waan ta'eef qarshii inumaa namaaf kenna malee qarshii namarraa waan hin barbaanneef anis jaalala isaaf waan hin qabaanneef obboleessa isaa maal akkan gochuu qabu manatti haqee dirqamaan itti galee yookaas na gudeede jechuu waan hin filadheef namoota gaaffii eessa jira yoon jedhu isaanis bakka inni jiru hin beeknu bakka jijjiiratee jira jechuu yeroo natti himan anis isuma barbaacha gara biyyaatti galuuf yeroon jedhu maadaamii koo tikeettii naaf guutii yoon jedhu isheenis lakkii ramadaanii oolte malee hin danda'amu yeroo naan jettu anis akkuma ta'aasaatti ramadaanii sana oolee guyyaa tokko anumaa gara biyyaa galuuf jedhu miidiyaa kanarratti isaatii suuraa isaa gadhiifatu argee anis feesbuukii haaraa waan ta'eef haqee aadii isa gaaffee innis nama biraa se'ee aadii naaf deebisee anis sagalee qabee fi akkamitti akkas na gootaa ani baay'ee si jaaladhaa jedhee yeroo isatti himu innis ati yaa baalagittii ammayyuu anuma waliin jirtaachuun sagalee koo tokko lamaan deemee obboleessa isaa dhaggeeffachuun obboleessi isaa yeroo sagalee kana dhaggeeffatu deeme maatii kiyyaan nikaa intala keessan irraa buusee jira nagaan jiraadhaa ani fuudhuu hin barbaadu jechuun obboleessi isaas akka inni hin fuune waan abaareef innis yeroo sana nikaa koo akka narraa buuse maatii kiyyatti himee maatiin kiyyas qarshii nikaa siif deebifna yoo jedhan wanta akkasii irraan barbaadu galatoomaa jechuun achumaan innis obboleessi isaas bilookkii na godhanii anis biyya namaa kana keessatti hafee gaa'ela godhachuu miti hawwii namaayyuu waan hin qabaanneef miidiyaa adda addaa yookaas iimoo miisenjerii feesbuukii waatsaappii telegiraamii waan ani haaraa hin banne tokkollee hin jiru deemee haqee ifa manaaf godhi yoon jechuuf jedhu inumaa abbaa isaatoon bariin bilookkii waan na godhuuf innis obboleessi isaas bilookkiitii waan na cufaniif ani amma yaada tokko bichaa isinirraa barbaada abbaa manaa koo yookaas jaalallee koo kan yeroo jalqabaa deemee haqee itti galee sossobachuumoo akkamitti jaarsa itti ergamoo hinumaa dhiisii kabiraa barbaadadhu naan jettumoo biyya namaa keessatti yookaas maqaa kootti nafne yookaas obbolaa lamaanuu hin arganne akkasumatti taa'aa waan hin jiruuf ifa manaa godhi yoon jedhes silkii bitaaf mirgaa waan na bilookaneef ijoolleen tokko hiriyoonni koo yeroon gaafu manumatti dhaqii inni yeroo sana si fuudhaa callisii galii manuma isaanii deemee waan naan jedhaniif animmoo yoo inni na dide maal godha jechuun keessi koo waan na daangessuuf qarshii koo waggaa 3 obboleessa isaatti erge malee isa kanatti birri tokkoyyuu waan hin ergineef isin maal naan jettu deemee itti galii jettumoo inumaa ati baalageedhaa asuma taa'ii jettumoo yaada keessan naaf qoodaa obboleeyyan koo galatoomaa itti obboleettiin keenya. Obboleettii keenya seenaa kennuu qooduu keef hedduu galatoomii irraa barachuu dandeenya. Abbaan manaa tokko maal akka ta'e yeroo nu jaalatu nuti immoo akkamitti uffanne akka irra qaxxaamurre yookaas irra utaallee nama nuun jaalanne waliin gaafa yeroo keenya gumnu
gatii jaalalaa nu kaffalchiisaa jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko yoo nu jaalate nuti immoo nama sana jaalala isaa beekuu fi dinnee nama bira gaafa jaalanne karaa tokko kisaara galaa jechuudha. Kanaafuu nama nu jaalate sana waliin osoo jiraannee gaarii keessaafuu nuti shamarranii ofii jaalachuurra nama nu jaalatu waliin osoo jiraannee gaariidha. Fakkeenyaaf dhiira tokko ofii jaalanne yoo itti heerumne umurii keenya guutuu luka isaa jala yookaas gabrummaa isa jalatti jiraachaa hafna. Garuu nama ofii keenya jaalannerra nama namni nu jaalatu yoo itti heerumne fakkeenyaaf jaalalli isaa yoo nu qabuu baateyyuu yeroo yerootiin guyyaarraan gaafa ijoollee godhattu gaafa mana godhattu gaafa umurii hedduu waliin turtu jaalalli si qabaa deema waan ta'eef shamarran keenya waan akkasirraa of eeggattanii gaariidha. Ka ofii keessan jaalattanirra kan inni si jaalatetu isatu irra gaariidha. Kanaafuu dhiirri immoo takka garaa isaa kutannaan takka achisirraa galagalaan takkuma sirraa galagala jechuudha. Obboleeyyan kiyyaa yaada keessan koomentii jalatti qoodaa fi maal takka ishee baasu deemtee itti galtimoo inumaa nama kana dhiisuu qabdimoo maal akka isheen gochuu qabdu yaada keessan qooduuf hin dagatina. Asumaan boqqolloo maaliif akkas qaqqabdaa jechuun keessa hin oolu hedduu yaadee yeroo fuunfadhullee foolii boqqolloo baay'ee jaaladha ture. Keessaafuu rifeensa boqqolloo kana fa'aa agartee hedduu jaaladha dhugaa dubbachuuf garuu akka biyya keenya ittiin urgaa'u akkasittillee hin mi'aawu garuu nyaata isaa ganaa hojjedha hin hojjenne yookaan akaa isaa akaa yookaas immoo mulluu isaa affeeluuf jira. Dhugaa rabbii hedduu takka yaadee jira garuu fooliin isaa akkasa biyya keenya miti dhugaa dubbachuuf tarii namoonni akka kootti yaaddanis yoo jiraattan dhiifama asumarraa maaf nutti agarsiiste jechuun keessa waa hin oolle maaliif waan tokko gaafa yaadnu namni tokkummaa yoo hojjetu tarii xiqqoo namatti dhagahamuu danda'a garuu boqqollooleen haganatti iyyuu hin jaaladhu garuu natti urgaa'a malee isinis immoo akka biyya keenyatti bu'aa. Amma sagantaa biraa walitti deebinutti turtii gaarii qabaadha.